obboleettiitii ya qalbii teenaaf liqeesi seenaa intala nuur ja'amtuutin sitti hima tan nama isii dhagee hunda boochifte. Na dhagee nuur bareeddu garuu bareedinni isii fuula qofaanii miti qalbiin isiitis bareeddu akkana jette Hanaan obboleettiin tiyya nuur nama qaamaan laafaa turte ammoo isiin akkuma aadaa isii qur'aana qara'uurraa of duuban deebitu. Yaruman isii barbaade cufa sijaajaa isii irrattiin isii arga haala rukuu'a gootuun sujuudduun harka samitti ol qabduun akkana haalli isii ganama galgala ammoo imimmaan sii ganneeti gooyitaa isiitiif. Ani nama hedduu gaazexaa dubbisuu jaalatuun ture ammas kitaabban seenaa ammas akkaaniin viidiyoo laala. Ani viidiyoo laaluurraa kanin ka'e ittiin hin beekameehu. Dirqama kiyyallee hedduun bahadhu salaata kiyyallee hedduun tiifadhu ture. Eegam viidiyoo fixee cufeetiin filmii laaluu eegale kan sa'aa 3 walit dhaabbate. Hogguma kana azaanni masjidarraa ol fuudhame lallabame. Gara firaasha kiyyaatiin deebi'e na yaamuu eegalte yaa Hanaan nin awwaadhe maal barbaadda yaa Nuur. Gama kiyya as laalte laalcha jabaa osoo fajriin salaatiin hin rafinnaan jette. Isiinin jee fajriif sa'a takkaatu hafe. Khadageesse kun azaana duraat ture. Naan jette qalbii laaftuun khoottu yaa Hanaan akkana obboleettiin tiyya tan rahmata qabdu hanga dhukkubni fokkotaan sun isiin qabinitti hanga sireerratti isiin hambisinitti. Na yaamte haalan dhugaa isii beekuunin itti dhufeetiin maal barbaadda je'een taa'inaan jette kunoo taa'een je'een maal harkaanaaf qabda sagalee laafintiitiin jette. Yeroo xiqqoo takka cal jettee na gaafatte sa'ati du'attiin amannee ani lakki itti amaneetiin jiraa je'een duuba atin beeytu akka xiqqoo fi guddoo irrattillee gaafatamuuf teessu eenin beeka ammoo rabbiin araarama umriin tiyyalleen ganaa je'een. Yaa Hanaa yaa obboleettii tiyya daguu du'aatirraa hin sodaattu laalime hindiin sirra xiqqoo ammoo balaa makiinaatiin duute abalus balaa akkanaatiin du'e abalus balaa akkanaatiin duute umriin murtaa'utu hin qabdu duuti hangamilleen hin qiyaasamtu sagalee sodaatiinin isiif deebise. Bakka sijaajaa isii dukkanaa sanitti ani dukkanan sodaadhaa yaa Nuur na sodaachifte du'arra akkamitti rafa amma. Hoggaa ati na yaamtu ka'ati safaran waliin deemuu tola jechuuf na yaamteen sehe dhuma amataa kanarratti. Jiddutti sagaleen isii jijjiiramte onnee tiyya na sossooste ni jette yaa Nuur imala dheeraa deemuun oolu bara kana gara bakka biraa wallaahi umriilleen harka rabbii jiraachuu waliin imimmaan dhangalaafte. Dhukkuba isii fokkotaa sanii yaadadde doktoroonnis dhoysaan abbaa kiyyatti himan dhukkubni isii kun yeroo dheertuu isii tursiisuu dhabuun mala.